سيقالي كنا في ورّي مسلمات بردا ورّي كريستانا جابوا مكيسة سبعون جدنا ما جافت شو ما بعد التاني برافتني ترازي قول التاني رجع استنسنا ما جافت شو ما سنة متاج لافوراتي دبسامي ما جافت شو ما سنة دبسا غافا قيان أهدي قيان قدا جيجدي ما جافا كيسان أكو خاتني غرا ولدا في قول إيساتي أكو لافورا دبسا ما جافا بعد التاني أكو خاتني التاني وان ما جافا كيسا جرو ديستني وانا أشي فاسرين إسني إسني وانا أشي فاسرين إسني لا باولو بريفتني قلت سني قالي كان ديسا ما جافا كيسان قتا ما جافا كيسانو بيرا درباتي قرآن اللي دبسا حديث اللي دبسا وان برنوتا إسلام ماتي والقبط اللي سرت دبسا سرت برد إن شاء الله عبدي كيسا كنت جرتا ماني كيسا كنت جرا سقلين رب شيء من أبرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم نجاجرتو؟ عبدي كيف تبتدي؟ نجاجرتاتي 100. يا الحمد لله وجراتن. قافي واتك كويك أبايو مرة قيبلت. قافي مالي؟ أنا اللي ورما كان الرد فيتي قرو برم سايكي سبب برشو جرا. قرآن مكيسا وأرجيس مرة. قافت. ايش؟ قال. ما يدا جدا. أقول عشان الرجو. إيش؟ يا جماعة تبتب قولي. وإذ قال الله عيسى بن مريم أنت قلت للناس اتخذوني أمي وإلى من دون لا بكسان جتشولا يعني عيسى ربين بدر قافت شو ديما مو كان عندو قافت يجرا لك آخراتي قافتا مالف ماضي قولي وان دربي وي قولي يوكا وان باستي قولي وي ما في دبتا يوجد لتحقق وقوعه دا سيرا أفانا لبفاك يستي وانت أنسا أفن قمني هنتا أفن قبو جتشو جبسو رافي كيستي ماضي قولي دبت أستاذ سجلين كيسان انجروا سايراتن لكي أسمع نمني وانا قافتي مالي ديبي أنجرا ديبا تربا ديبا شنشن ليفما ميا نمتو وانا قافتشا تري عفوا توقف ربنا كسيدي دبتا بك كانتي قاف ربي النبي الله عيسى أنجلو سيتو المنا ماتين جلي قاف سنة دبت جا ربين قافت ربين عيسى أنا كنجلو قياك يا ماتي ربين مو كعيسى قافت وشمتو دبتي جرا حال عيسى يوكا يسوس كريستوس الرا وان كان سري تبيكون قافتا يا عيسى ilma مريم سيتو جدي أنا في هادكو واقع لما قلت لاتين واقسا أما وري وني أرثوذكسي دا كمريم إن كان واقع سنفاجر أنغو واقما ويك أبدي يوكا واقما كيساق أودك أبدي جدني واقما لك كنن تجرو سيقالي سيتو نمان أنا في هادكو تيني دكو واقع لما قلت لاتين واقسا سيتو نمان جدي
jedhee rabbiin gaafata osuma beeku jennaan nabiyyallahi isaan gaaf sana maal jedhee rabbii deebisa waan gaafa sana inni jedhee rabbii deebisu rabbi ara nutti hime dura buusee nutti hime akkana waakkata yesus kristos yookaan isaan ilma maryam gaafsan yaa rabbi ati dhugumatti waan na keessa jiru beekta ani immoo hiccitii kee hin beeku yaa rabbi awwaanati itti na ajajje malee waan biraa tokkollee hin jenne wanni ati itti na ajajje immoo haqaan gabbaramaa waaqa tokkicha malee hin jiru jechuudha an kana bichaan isaan barsiisaa ture kana bichaattan isaan waamaa ture malee anaa fi haadha koo waaqa godhadhaatii waaqessaa jedhee jaratti hin himne jedhee deebisaaf gaafsane Iisaan ilma Maryam yookaan Yesuus Kiristoos jechuudha rabbi waan ganaa ta'uu fi waan ta'ee darbee hunda isaa beekaa waan ganaa ta'u hunda kana waan ganaa ta'u akka waan inni ta'ee darbeetti si galee nutti bee fixee ka'ee immoo maal jedha rabbiin quraana isaa keessatti quraana isaa bismillah lammaffaa ayatuma lamarraa kaasnee yoo dubbifne ذلك الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين jedhee ka'ee oofee الذين يؤمنون بالغيب jedhe waa'ee muttaqootaa dubbatee waa'ee warra rabbi sodaatanuu dubbatee warri dhugumatti rabbi sodaatan alladhiina yu'minuuna bilghayb warra waan fagootti amananiidha jechuun waan ganaa ta'utti warra amananiidha waan ganaa rabbiin ni ta'a jedhee dubbate kana ni ta'a jedhanii warra amananiidha silumaa amanuu jechuun waan ijaan hin argamne tokko waan ganaa ta'u tokko dhugaadha jedhanii waan waaqni dubbate hundinuu dhugaadha jedhanii fudhachuudha waan waaqni dubbate kan nuti ijaan hin agarre ka ganaa guyyaa qiyaamaa ta'u sun dhugaadha jedhanii fudhachuutu kanaaf rabbiin waan ta'u hunda isaa nutti himee ka'ee akka nu itti amannuu fi warra itti aman immoo akkanaaf faarsee dubbata rabbiin. Si galee? Inni biraammoo dhiifama suuraan isaa irratti jechuudha. Maannoom lakkoofsa jechuudha. 23 irraa wanti wa'aatuun nisaa saduqaati hinnaadha. Nihlaadha achitti jechuudha. Dhiifama labsiileen sirra sinnaa mareef gana amantii dhufe. Bakka sanitti tafsiira jechuun akkanatti gaafadhe jennaan dubartii jechuun gatii isaanii kennaafin sun jechuun gatii isa gisee nikaa godhatan mahrii nama kennan san immoo waan kaan jechuun ani asin dura qeessi wayii beeytanii akkas naan jedhe achi bakka sanitti yaani kaffaltii akka waan gisee hojii bulanii namaa kennan wayii jechuudha. Akkasiin naaf jedhan dhagaye jechuun bee bakka sanillee osoo naa hiitanii. jechuuni rabbiini mahrii jedhee bakka sanatti kenni dubbatee jedhee saduqaatihinna nihlatan jedhee dubbata mahriidha mahrii nikaadhaaf godhatamu nikaa hidhatee namni tokko fuudhaame namni tokko nikaadhaan malee hin fuudhu nikaa godhatee fuudha horii kaffalee waan barbaachisu hunda isaa kaffalee waan irratti walii galan sharxii sana godheeti fuudha sharxii sana guuttadha haadha manaa keessan gaafa fuuchuudha jettanii waan tokko irratti waadaa walii galtanii jettanii sharxii sana guuttadha mahrii sana kennaafi nikaa ittiin isii hidhatan sana kennaafi jechuudha namni nikaa malee waliin fuudhu waan ta'eef si galee nikaa beektaami wa alaykum assalaam wa rahmatullah galee beeytanii ani dura osuma karaa amantaa kanaan dhufin babbarachuu jalqabee dura san booda immoo bakka kana tafsiira gaafadhe jennaanii wantiidha jedhan dubartii waa wajji bulta isaanii malee kan nikaatiin naan jedhan beeytanii laa wanni si galuu qabu sirriitti yeroo jalqabaatiif maaltu ture beektaa aadaa jaahiliyyummaa keessa illee ture kun aadaa jaahiliyyummaa jechuun kufurummaa keessa ergamaan rabbi ergamuudhaan duratti illee ture namni tokko dubartii tokko wajjin ciisee dubartii tokko wajjin rafee ilaallatee akkanumatti walii galanii wajjin ciisee birrii kaffalee fi ka'aa ture yeroo jaahiliyyummaa sana yeroo wallaalummaa sana yeroo Muhammad alayhi salatu wassalaam in ergaminiin dura namni tokko dubartii tokko jalqaba walii galu waa walii kennan irratti walii galu san booda wajji ciisu torbee tokko jedhaniis walii galu ji'a tokko jedhaniis walii galu san booda immoo adda ba'anii deemu waan akkasii jira dhiiraa fi shamarran gidduu
islaamummaan waan sana ni balleesse muta'aa jedhama man kana booda islaamummaa keessatti wanni akkanaa hin ta'u jedhee rabbi gaafa lola khaybar jedhamu seenaa keessatti waggaa 5ffaatti lolli suni gaafa lola khaybar sana akka wanni sun hafu rabbi murteesse ergamaa isaatti dabarse wanni sun akka islaamummaa keessatti hin hojjetamne hambifame wanni sun duraan itti ture namaaf kennitee wajjin raftee wajjin bultee gaafa kaanu yoo torbee tokko ta'es yoo guyyaa lama ta'es aangoo murtaa'e aangoo walii galan sana gaafa sana kennamaaf kanatti itti fayyadamaa turan dubartitti islaamummaadhaan durallee jechuudha. Waan sana islaamummaan balleessee wanni sun akka hin taane lafa kaa'ee islaamummaa keessatti wanni sun hafee jechuudha. Zamana islaamummaa keessatti wanni sun akka hambifamu ta'e zamana islaamummaa keessaayyuu guyyaa lola Khaybariidha. Ba'da hijiraati waggaa 5ffaatti jechuudha. Islaamummaa waan sana hambisee yeroo jaahiliyyummaa sana waan baay'eedha wanni hojjetamaa ture. Wanni kaafirtoonni hojjetanu ummanni rabbi irratti wanni jara raawwatanu innumta maqeesiin jedhan kuni yeroo sanatti maaltu godhama beektaa? Nama Muhammad ergamuudhaan duratti nam tokko baay'ataniiti ganda intala tokko dhaqu. Ganda intala wahii dhaqanii intalatti sana bira dhaabbatu. Intalli suni dhiirota baay'atanii dhaqan sana keessaa nama irra bareedaa filatteeti namni kun naa wajjin ciisu jetti. Namni sun wajji ciisee ilmoo irraa argata. Yookaan immoo namummaan tokko dhaqee intala sanaa wajjin ciisee gaafa ilmoo argattee jettee qaallittiin sun isiin sun ka'ee beluuti jettee abbaa barbaaddetti hirkisuu dandeessi. Abbaan barbaaddetti maxxansuu dandeessi. Sigalee waan akkasii ture islaamummaadhaan duratti. Hadiisaan jira ka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatan. Seenaadhaan barraa'ee lafa jira kun waan baafamee sirriitti agarsiifamuu danda'u. Waan akkasii islaamummaan hin balleessu. Nikaadhaan ala hin danda'amu. Nikaa dhaabbata amma wajji jiraatan ka wajji jiraatan yoo gargar bahuu ta'e illee yoo wajjin jiraachuu dadhaban illee xalaaqa waan jedhamu hiikaa waan jedhamu ka adda baanu nikaadhuma dhaabbata ka maatii ta'anii wajjin jiraatan. Islaamummaa keessatti fuudha jechuun maatii horachuu jechuudha. Namni sila maatii hin taane maatii walitti ta'uu jechuudha. Namni sila alagaa fira walii ta'uu jechuudha. Namni sila ormaa. Isa sanaan ala wanni jaahiliyyummaa keessatti wanni islaamummaadha duratti hojjetamaa ture sun hin danda'amu jedhee murteessee Rabbi lafa kaa'ee shari'aa islaamummaa keessatti wanni kun balleeffame jechuudha. Malee islaamummaa keessa wanni kun zinaa guddaa, aybii guddaa, yakka guddaa jedhamee ilaalama. Innatammaa qeesiin akkanaan jedhan jettee haasofte. Nikaadhaan ala namni tokko durba tokko harka wajjin ciisuu dhiisi, wajjin jiraachuu dhiisi, harka Sigalee? Inni biraammoo hadiisa 3,000 olii shayxaanni barreessanii maal jedhamullee jechuun dhagahee ture garuu jechuun ansaan adda baafadhallee bakka isaallee hin beeku garuu akkas jedhan. Waan sarratti ol qobsinaa kentan. Sabu waan akkasiin jiru. Hadiisni shayxaanni barreessi tokko illee hin jiru. Hadiisa jechuun wanni sii galuu qabu walumaa galatti siifan himaa. Quraana jechuun akkuma jiru kanaan waan Rabbi biraa buufamedha. Akkuma qara'amu kanaan waan Rabbi biraa dhufedha. Haasa Rabbiiti Rabbi biraa waan buufamedha jechuudha. Akkuma qara'amu kanaan Rabbi biraa buufama. Hadiisa jechuun immoo waan Rabbiin Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaam waahii godhee isaan beeksisee waan Rabbiin isaan beeksisan ammoo karaa namaa galuun ergamaan Rabbii namaa ibsanii nama barsiisanidha hadiisni. Sigalee karaa namaa galuun garuu innis Rabbuma biraa dhufe. Hadiisuma jechuun haddiin isaa yookaan taariifni isaa yookaan ibsi isaadha. Hadiisa jechuun maa udiifa ilan nabiy waan gara sheexaanaa osoo hin taane gara jinnii osoo hin taane gara waan biraa tokko osoo hin taane waan gara nabiitti irkifamedha. Maal jedhamee nabiin Rabbi akkas jedhan jedhamee nabiin Rabbi akkas jedhan jedhamee nabiin Rabbi akkana hojjetan jedhamee zamana nabii Rabbii kana sahaabonni akkana hojjetanii jennaan nabiin Rabbii sahaabota ilaalanii sahaabota irra dhiisan jedhanii waan dubbatamedha. Fakkeenyaaf qawlan wa fi'lan wa taqriiran jedhama.
وان غير نبي ربي تيركفميدا قولا جتان أكن جتشو وان نبي ربي في ثانيتي دبتني حديث يجون لما فا فعلا وان ارجما ربي عليه الصلاة والسلام هجتني دا وان ارجما تدفع وتقريرا وان ارجما ربي سبتشيسا وان ارجما ربي رقاسسا أكن جتشون صحابوني يروسن ارجما ربي توجه جراتا جران حواسني يروسن ارجما ربي توجه جراتا osuma ergamaan rabbi ilaaluu hojjetanii ergamaan rabbi irratti dhiisan osoo wanni sun hin taane irraa dhowwu turan hin dhiisan turan ummanni sun hojjetanii jennaan ergamaan rabbi irratti dhiisuun isaanii wanni sun eeyyamamaadha jechuu kenna waan kana sadeen qabuutu hadiisa jedhama islaamummaa keessatti wanni kana sadeen hin qabaanne hadiisa hin jedhamu qabadho masirran sii deebi'a hadiisa jechuun maa udiifa ila nabiyyi waan gara nabii rabbiitti hirkifameedha waan gara nabii rabbiitti hirkifameedha qawlan jechaan nabii rabbii dubbatanii kan nutti dabarsan kanama ajajan wa fi'lan gochaan waan nabii rabbii ofii isaaniitti hojjetan garaa garaa godhanii waan ergamaan rabbii hojjetan ka irraa himame inni sadaffaa wa taqriiran وان صحابوني يوكان حواسني يروسن ارغما ربيتي وجه جراتنو وان سنة هجتني جنان ارغما ربي الالني ديسن وان ارغما ربي الالني ديسنو في ماليف ونسو وان ايجما مادا ونسو وان كلا غدمادا وان جدنو في الالني ديسو ارغما ربي كناف وني كنا سدين هنقبان حديثا جدم ابان بربادي هادبتو جني ديسي شيطان ديسي شيخني فديو هادبتو namni gurguddaan fedheyyuu haa dubbatu hattan Abu Bakriin isaan ergamaa rabbii bakka bu'anii hawaasa muslimaa hoogganaa turan Umariin inni bakka bu'ee hawaasa muslimaa hoogganaa ture ummanni gurguddaan kunu haa jedhanu hadiisan jedhamu seexaana dhiisii jarri kunu jennaan hadiisan jedhamu hadiisa jechuun waan kana ammoo wanni si ibsu hadiisuma jechuu hiikaasaa si ibsa hadiisa jechuu bakka barbaadde galii gaafadhu حديث جتون أكس يدسي إيكا اصطلاحات أكسيرة إسلامات يجون كسيرة إسلامات أكنا جدسي إيكا هديمني سيقالي شكرا لك يا أستاذ إني برمو قافة شارع قبتاني نم تكوچو دا قامة ديكته جزي صلاة قب أوساني وانتي سان قامة ديكت أنا مانجراني في أكما واني كريستانو ما كيس أكما چوبا سانجچو دا saniif qaama nama dhiyeessitanii silaa osoo cuphaa ta'uu baate gizee duraa sanii ani gizee shaadaa qabadhe sanii duraan dursee qaama dhiqadheeti san booda shaadaa qabadhee ture suni cuphaadha waan cuphaa ta'ee fi qaama dhiqadhu siin jedhan duraan aan jedhan mee kanarratti osoo na ibsitan laa kunis kanaan waliin qabatu kana sirriitti jiraatu seera islaamummaa hin hordofu islaamummaan seera qaba namni tokko hin janaabdaa sana akkaataatti dhiqatu qaba namni tokko mana fincaanii dhaqaa shintibeetii dhaqaa mana fincaanii sana shintibeetii sana akka itti ofirraa qulqulleeffatu qaba seerri islaamummaa keessa jiru kun kufrummaa keessa hin jiru kiristaanummaa keessa hin jiru yoo jiraatellee seerumti yoo jiraatellee seera islaamummaatiin waliin simu sigalee waliin simu namni yeroo kaafirummaa keessa jiru sanatti qulqullaadhaan jedhamu akka islaamaatti seera islaamummaan lafa kaa'e sanaan alatti janaabdaan hin dhiqatamu seera islaamummaan lafa kaa'e sanaan alatti mana fincaanii dhaqanii shintibeetii dhaqanii hin qulqulleeffatamu kanaafuu seera islaamummaa sana keessa hin turre waan ta'eef akka tarii namni sun qaamni isaa najasa qabaachuu danda'a qulqullina dhabuu danda'a wantoota garaagaraa qabaachuu danda'a jedhamee qulqullina akka namni of qulqulleeffatuuf xahaaraa qulqulluu ta'ee bishaan sana qulqulleeffate hattan yoo qaamallee dhiqatee namni kun qaamallee ka dhiqatu ta'e yeroo kufurummaa keessatti wanni sii galuu qabu uffanni isaa najasa irraa qulqulluu miti namni shaaworii galee qaama dhiqatee ka'ee uffatuma isaa fincaanee fincaan itti coccobse kana deebisee uffata ka fincaan itti goggoge kana
qaama ati dhiqatte sana wajjin fincaan sila goggogee jedhu sun wal jiisee deebi'ee qaama kee najasa fincaan sun.